Garee shoror keessaa TPLF birmadummaa Itoophiyaa sarbuudhaaf dhufe ofirraa qolachuuf waraana dirqamaan Itoophiyaan itti seenteen warreen lixaa ergamtoota isaanii TPLF baraaruudhaaf mootummaa irratti dhiibbaa uumaa jiru. Warreen lixaa yeroo seenaan isaanii qoratamu maqaa dhiibbaa mirga namoomaatiin fi diimookiraasiitiin qabeenyaa fi lammiilee irra miidhaa geessisaniiru. Gochaa badii isaanii kanaafis dhaabbilee isaanii irree jajjabaa qabanii fi miidiyaalee isaanii olola sobaatiif itti fayyadamaniiru. Majammariyaa bamiidiyaa xilaashii tiqabbaallu achi nagaru. Jarreen kun tooftaa tokkoon fayyadamu dura biyyattii maqaa ishee gurraachisuu isaan walqabsiisanii holola sobaa gadhiisuu achii maqaa deeggarsaatiin waraanatti galu. Lammiilee biyyoota alaa jiraatan dabalatee Itoophiyaanonni waraana itti baname injifatanii biyya isaanii itti fufsiisuuf adda waraanaa hundattuu garaagarummaa tokko malee duularra jiru. Liibiyaa haga Yemen, Iraanii haga Afgaanistaan, Darbees haga Sooriyaa warreen lixaa akka waadaa galan diimookiraasii fi nagaa osoo hin ta'in lammiilee jireenya gaarii jiraachaa turan buqqaatiif saaxilaniiru. Magaalota isaanii ammoo diddiiganiiru. Lazzaacha agar sabaa'i maati jenusaayid indaayifatter indazii aanitti reetoorikii amataalu. Akka waan biyyaaf yaadanitti mirga namoomaa eegsisuu ajjechaan jumlaa akka hin raawwanne jechuun seenaa biraa uumu garuu erga isaan seenanii booda ajjechaa sarbiinsi uumama biyyi isaan seenanii rakkoon kun itti furame hin jiru yeroo bahanis gochaan isaanii baay'ee gaddisiisaadha. Yeroo dhiyoo kana kaabul yaadachuun ni danda'ama. Miira itti gaafatamummaa hin qabneen biyyattii taalibaaniif gadhiisanii bahan. Biyyoota seenan hunda gara faffacaatiitti jijjiiruu kan hin dhiisin warreen kunneen har'ammoo Itoophiyaa birmadummaa koo dabarsee hin kennu jechuu ishiitiin ilkaan itti ciniinnataniiru. Gaddibuun uhaatti buluu. Hidhaa guddicha hin hidhinaa hin guutinaa darbees hidhicha ni rukunna jennaan nuti dinne hidhicha guunne kun kan jalqabaa nurratti isaan kaasedha. Inni lammaffaan filannoo hin geggeessinaa jennaan nuti garuu dinnee geggeessine. Diddaa inni sadaffaan immoo yeroo ammaa kana kan keessa jirru kanadha. Itoophiyaan kana booda didaa jirti waan ta'eef biyyoota birootiifis fakkeenya akkan taaneef Itoophiyaa qacaleetti cabsuu barbaadan. Giddu seentummaan warreen lixaa kun Itoophiyaatti akka hin hojjenne mul'istuun baay'een jiraatus injifannoo bilisummaa gurraachotaa akka ta'e adawaan ragaa bara baraan jiraatudha. Onnee moo'attummaatiin kan guutame lammiileen Itoophiyaa muummee ministeraatii kaasee haga lammiileetti raayyaa ittisa biyyaa deeggaranitti duulli biyya eeguu cimee itti fufeera. Diddaan didame kun callifamee diddaa qofa miti hanga biyya koo hin fayyannetti lakki jechuudha. Wanta tokkoonuu nu goyyoomsuu hin dandeessu jechuun kan ka'e. Lammiilee Itoophiyaa hundadha. Kutannoo isaanii kanas karaa garaagaraatiin argineerra. Haadholiin mana isaanii gurguranii raayyaa ittisa biyyaaf yeroo isaan kennanis argineerra. Warreen lixaa dhiibbaa Itoophiyaa irratti geessisuudhaaf yaalii taasisanis Itoophiyaanonni guutummaa gittaa gabrummaa fonqolchuudhaaf qabaniin dhiibbaa isaanii didaa jiru. Lammiileen biyyoota alaa jiraatan dabalatee Itoophiyaanonni waraana itti baname injifatanii biyya isaanii itti fufsiisuudhaaf adda waraanaa hundattuu garaagarummaa tokko maleen duularra jiru. Amma kan ilaalaa jirru lammiin kamuu biyya isaatiif yeroo falmu lammiileen Itoophiyaa biyya alaa ta'anii sagalee tokkoon morman garaagarummaa dhabnee miti garuu garaagarummaan yeroo hundanii jiraata. Isa haasa'uuf yeroon isaa amma miti innis yeroo qaba. Namni hunduu tokkummaa fi nageenya Itoophiyaa deebisuu irratti hojjechuu qaba.